Mucaa kan hin sukkuumu achuma keessatti sukkuumu. Kanuma dhugaan jirtu jecha. Tokkoffaa, maaliif abbaan Amma interview nuti godhanii kan akkana akka gochuu jiru qabnu taasisan? guyyaa san eeguu qaban. Lammata, mucaa kana interview ta'uu baanaan omtuu isaan hin amanu. Andaalam anatu ajjeese jee sodaa tokko furoorroo tokkoon gadi baasanii akkana jedhe yoo je'anii hin fudhatu uummanni Oromoo. Mucaan mucayyoon duutee, Rabbi haqa ishee haa barbaadu, haqa jirtu nuuf haa baasan. Haqa jirtu nuuf bahuu qaba malee La sobanii mucaa kana sodaachisanii gabbaasan taanaan omaa amantii isaan irraa hin qabnu nuyi. Kijibaa jecha. Kijibaa jecha. Ani in ajjeesa jee dhibbaan dhibbatti hin amanu. Bakka yookiin mucayyoon of darbite yookiin immoo shira biraatitti ergama biraa qabdi jechaadha. Ani akkasittiin amana. Mucaan kun in ajjeesa jee dhibbaan dhibbatti hin amanu. Maaliif anis arra bakkan taa'e du'utti, bakkan taa'e kanatti du'uu hin danda'a. Arraba tiyya tanaaf jecha. Yoo Andu'aalam namni barbaadu jira. Yookiin immoo namni Andu'aalamii kana rukuchuu haa ufanii yookiin ajjeechaa haa ufanii mucayyoo tanarra bu'an. Yookiin immoo mucayyoon tun ofuma ishiitii of darbatte. Garuu case ishii san immoo baruu kan qabnu, case ishiin of darbatte, kitchen seentee ofitti qollofte kana baruu kan dandeenyu qaama kanarraa otoo hin ta'in Andu'aalam irraa barraa jechuudha. Andu'aalam irraa immoo akkamitti dhaga'uu qabna? Miidiyaa bilisa ta'een, sodaa takka malee, doorsisa takka malee Andu'aalam irraa dhageeffachuu qaba uummanni Oromoo. Jaalattanii jibbitanii kanuma dhugaan jararraa eegdan takka hin jiru. Dhugaa isaan irraa eegdan taana tabba eegdan jechaadha. Kanuman je'an, yaada biraa hin qabu. Irra deddeebi'u nasoo yaada kana. Dhugaa Rabbiin haqa isaanii haa falmu. Kanuman Dhugaan je'an. Dhugaan isaan irraa argannu maaltu jira? Dhugaan argannu tasumaayyuu hin jiru jechuudha. Yeroo Haacaaluu maal akka godhan hin beektanii? Maa uummata hunduu waa ergasii as dhalate yeroo inni jiru du'u sani bar Haceen kan wareegame waggaa arfan, amma waggaa shanan jechuudha. Nuti hunduu hin jirra. Dursanii maal akka godhan hin beektu. Dursanii kanneen kana jedhanii, takka maggaarrajaa jala dhaabbatee ragaragaan jedhanii, takka maal jedhanii nurratti taphachaa turan. Achiin booda nama isa ishii isa ajjeesise fuudhanii biyyaa baasanii, saniin booda kaas baanee nutti as baan jechuudha. Ammas immoo Andu'aalam irratti akka shira yeroo san Jawaarfaa irratti xaxame san xaxuu fi isa fuudhanii dafanii mana hidhaatti aggurama akka dhugaan hin baane jedhanii la. Amma torban 2 ishii torban lamaan sun dhumachaa jira guyyaan. Amma immoo kana dabarraan akkam ta'u heddure? Oromoon akkam ta'u heddume? Isin warri dhugaa barbaadan akkam ta'u heddu? Ammas guyyaan kun hin ga'a. Ammas immoo torban 2 kan torbee 3 jedhu, gaaf sadis guyyaan hin ga'a jechuudha. Mucaan kun badii isaatii miti, hojii isaatii miti. Haga ammaas baanii hojii isaati nuun hin jenne, hojii isaatii miti nuun hin jenne. Shakkiidha jedhan. Shakkiin kana hunda xaraxaree torban 2 mana hidhaatti mucaa kana tursiisu gaddarra jira. Onnee isaa cabe bar. Inni lama sadi du'e, maal eegama? Amma kan ta'uu qabda sagaleedha. Ani kan hin sin jechuu barbaadu, sagalee ta'aafi, mucaadha jabeessa. Guyyaa kana bira darbe taanaan mucaadha sagalee jabeessaa ta'aafi. Warri yaada qabdan yaada keessan kennaa, miira keessa hin galiinaa, darbaa seenaa seenaa mee taa'atuma ilaalaa. Isaanis documentary isaanii sirriitti haa hojjetan. Akka yeroo Hacaaluu sanii duuba dhaabbatanii eenyu ragaa akka ba'aa ture, eenyu maal gochaa akka ture hunduma isaa seenaan seenaa jalaa hin baane, hunda isaanii beekna jecha, maal akka gochaa ture dhugaa san dhoksanii jecha. Ammoo asirratti waan jechuu kan barbaadu, ijoolleen keenya ilaala, safuu cabsitanii baala gootiin nama du'e amma yeroon ammaa amma qabuun ammaa jettanii Andu'aalam irratti warri viidiyoo dalagdanii suuraa keessan walitti maxxansa, dhugaa Rabbiiti, isin guddisa warra guddisa baddan, warra baalagee hayyan laallattuuwwan jecha. Harmallaa asirra jirtu hunda isin walitti isin hin maku. Warra gaarii warra jirtan, ijoolleen asirratti isa wajjin viidiyoo dalagdanii hojjetan, dhugaa Rabbi, namnumtu isin hin bahin. Baay'ee nama saalfachiistan jecha. Namni suuraa mucayyoo Kanaa kun tati kaleessa kana si boolla boocisa seenne laali. Kuni boolla kana si seenne boocisa. mucayyoon bara Kunni warra warqi afaan Oromoo dubbatee laali. warqi mucayyoon boolla hin seenne Kunni bara warra afaan boolla hin Oromoo seenne dubbatee afaan warra Oromoo afaan Oromoo dubbachaa dubbatee, warra afaan Oromoo dubbatee dhagaye na dhagaye, warra afaan Oromoo dubbatee Oromoo kutaaf kutaa walitti naqaa jiru. Ati argan jirtu siyaasa amantaa fi ijoollee tan Isaan walitti tuffa fidanii eeyse isaan kanaa miti ummata Hacaaluu re'ee jalatti waggaa 5 hafte har'aa. bara. Isaan dhiise, isaan dhiise, ummata hooloti Kunni hooleyyii laal warra jawwaala keessatti Sumaalirraa of warra argite isaan. Sumaalirraa na dhagaye. Uummanni Harargee Hacaaluuf jaalala addaa qabu. Haga uummanni Harargee Hacaaluu jaalatu uummanni biraan jaalatu. Uummanni Jimmaa Hacaaluuf jaalala addaa qabu. Gin Jimma keessa galeen gamaas galte, Harargee keessa galee Somaaliyaas galte, asitti galte afaan Oromoo sana xaltee fixxee amantaa wal qabsiisanii suuraa Hacaaluu mataa gadi dhaabanii siyaasa irratti taphachaa jiru amantaa wal qabsiisanii. Kana maal gochuu Oromoo addaan kukkutu saba kana saba akka waliin galle dura akka waliin galle baqa abaarsa akka waan nu keessa jiru wayii gochaa jiru. Kana immoo olii godhanii kan asirratti fidanii suuraa mucaa akka waan mucaan isaan janajjanu fakkeessanii. Maal fakkeessuudha amma kun amma yeroon jedhu takka sirba mushuuraa amma summaa fidanii suuraa faantuu fi suuraa Andu'aalem irratti qanaabbaranii sirba mushurraa irratti godhanii maal jechuudha kun hammami Oromoo dhaaree kan Oromoon dhuguma kan hojjeta Oromoon dhuguma namni Hacaaluu jaalatu Oromoo bar miliyoona meeqatu dhume Hacaaluu faana hin beektu hundi keessanuu mataan bar akkanatti bar mataa irraa dhangalaasanii Oromoo meeqa nu afuutti jechuudha ija kiyyaanin arge Oromoo meeqa mataa akkanatti yoo irraa dhangala'u kilaashiidhaan jechuudha. Gin dhuguma Oromoon kana hojjetaaree har'a suuraa faantuu fi suuraa Andu'aalem irratti qanaabbaranii mushurraa'e jedhuuni Oromoo kana godhaaree. Egaa akkasuma waanuma miidiyaa kanarraa dhageenye waan samuuna kanaa kanuma fakkaata. Dhugaa Rabbiin bicha shamarran keessattuu shamarran keenya asirra jirtan dhugaa baay'ee nama saalfachiistu. Baay'ee baay'ee takka nama saalfachiistu. Ilmoon namaa Safuu eeggadha. boolla hin seennetti waa akkanaa raawwatte dhugaa baay'ee nama saalfachiistu. Baay'ee isaan warra gaggaragashan isaan amala isaaniiti hojii isaaniiti. Hoolatti jala namni oolu akka hoolatti namni gaala jala oolu akka gaalatti akka horiitti waan yaadanii isaan isaan irraan dubba'u surma isaan irraa maal gochuun dubba'a garuu isaan tokko tokko warra beeknu warra beeknu koo asirratti baalagoota jecha safuu hin beekne guddisa badan reeffi namaatu boolla hin seeniin kan viidiyoo namarratti dalaganii amma gizeen amma amma yeroon amma amma yeroon amma amma qabachuun amma safuu kuni dhugaa Rabbiitiif. Egaa kanuman jedha gabaabumatti Waaqayyoon haqa isaanii haa barbaadu ijoollee keenya jabeessaa isiniin jedha gadanneessa sagalee ta'aa fi namoota muraasatu sagalee ta'aa jira. Dhugaan haqni isaanii hin badiin har'allee kanuman jedha galatooma warqi. Caaltuu, Siifan, Sisaay, Magarsa yaada keessan kennaadha isheen. Namni galuu feetan immoo isiniin gasha yoo galuu barbaaddan. Ofiin boontuun dalagaa irra jirti. Namni yaada qabdan hin jirtan as keessaa yaada keessan kennadhaa isiniin jedhamaa jira. Akkuma dubbatamaa ture. Kanas ta'e sanas wanti godhamaa jiru shiruma yaaddanis achis olbis baastanis gadi buustan hin duuduma manadhaa tursuudha garuu kun immoo haqaan ala wanti dhufu hin jiru. Kamiifiyyuu isa Rabbi nuuf haa baasu jenna malee wanna jechuu dandeenyu hin qabnu. Kan biraa kan biraa immoo wanti miidiyaa kanarraa godhamaa jiru akkuma argaa jirtan hundumtuyyuu anatu kana dubbataa anas sana dubbataadha. Faayidaa dantaa mataa isaa yeroo itti sassaabbataa jiru baqa argaa irraa jechuudha hundumtuu fakkeessee deebisee immoo as naqabii gandee maaloo manti qirsoodhaan ani yoon kaleessa as keessaa ofiin boontuutti bu'ee itti gaddeen jira waan ta'e bakka achiin qabadhee asiin naqabii achiin naqabii jira waan akkasii akkasii kana fan argaa jira. Kan biraa kan biraa kan jiru an amantanis amanuu baattanis as uummanni as darartinen mucaanumti kun kana gochuu miti garaa isaattuu irratti yaadaa jedhee hin yaadu garuu kana hin yaadu hin godhes hin jedhu garuu wanta ni tarii jira tarii jedheetti yaadu. Yoona isin dubartoonni kun wanti isin irraa beekamu hinaaffaadhuma mataa isin nyaata ofis balleessitanii hinaaffaa kanas ta'e sanas hinaaffaadha amma isheen nu bira hin jirtu dhuftee kanan godhe hin jettu. An kanaan waan hin jedhe isatti murteessuu hin qabu abbaan tarii isa dhadhe immoo ofuma isaatii dogoggore dogoggora guddaa qaba dhee yaadan akka kootti hin dogoggore dogoggora guddaa. Anan duraan xiqqoodhuma ishee abbaan fedhe maaloo maal jedheetu fidee isa amansiise wanti tumti arraba isaatiin as ba'ee dhufee kana jedha ta'e waan si'achi kana waan dhugaa dhadheetti amanu tokko iyyuu hin qabu isiniin jedhaa. Namni biraa immoo tarii yaada addaa qabda yoo jiraate as ba'aa dhiyeeffadhaan isin jedhaniin jedhaa galatoomaa. Ulfaadhaa naaf heeruu keessaniif. Ayyee, galatoomii Mahammad. Bilisee jirtaa? Biliseen jiraatu ammaatte kululas waan jettuun qabaatteeti. Kululas hin jirtu? Eenyu anaan jettee? Ee, maqaan kee ka duraanii akkasii miti? Yaa, okay, galatoomi. Yaa, dubbatamee jira. Wanni martuu jechuudha. Like kuni bufa afaa jalaa isa jedhamu sanii an akka kiyyatti jechuudha, yeroo baay'ee akka jedhutti Andu'aalem hin galaafata jedhee yaadu, because dubartoota jirtuu fi waan jiru mararraa filateeti ka argateenii ka jaalateenii wanta ishee ajjeesuuf illee ni qaba jedhee yaadu. He never do that, 'cause filatamtuudha akka jedhuttis, akka faarsuttis. By the way, maybe faaruu inni isii faarsu ta'uu danda'a. Wanni ishee caallaa jaalatu hin jiru, isa ishee jalaa dhoofneeti isallee qabanna ka jedhu natti fakkaata, akka yaada kiyyaatti jechuudha, 'cause Seifuu Faantahuun irratti bakka dhiyaatetti dubartoota akkanaa bira ishee kaayaa, naaf akkasii waan dandeettu gootii, like wanta isheen qabdu mara nama dubbateedha jechuudha. That's why maybe warroonni jaarsolii akkasii yookaan haadha manaa yookaan kaadhima akkasii hin qabne beekamaadha akka hinaafan, akka isaanis sadarkaa biraarra hin geenye, yookaan dubartiin jabduun tun yookaan qaxaleen tun artiidhaan osoo kufee hojiin isheetu isa jiraachisuu danda'a yookaan jiraachuu danda'ani. They have many vision. I don't know, ani baay'ee dhugaa dubbachuudhaaf ani waan akka Haacaaluu fi Sooraa fi Qananii tanaatitti na gubeen argine. Namni inuma du'aa, du'ees baay'eetu du'e. Wanta akka ijoollee tana sadeeniititti na gubee, ibidda natti qabee, hirriba na dhoorgee, amma waan Qananii malee waan biraa laalus dhaga'us hin barbaadu silaa akka kiyyatti jechuudha. I was like, I don't know. Akkamitti warruma ishee sana osoo argee dubbiseeni, like isaanuu dubbisee sa obsisiisuu, sa barsiisuu danda'a laata ka jedhu. Bakka yoo taa'e yaadu, waan ishee mara yoo yaadu laaluun mucattii tanaa garaatu na gubate jechuudha. Ibiddatu natti qabata jechuudha. Bakka nama jechuun akka responsible ta'e injiraami, namni tokko yoo si jalaa waa ta'u upset taatee, like gara nagaras laaltee nama mara shakkitu wayii akkas ta'e, waan ajaa'iba maaliif akka ta'e illee naa galuu dhabe. Garuu ana qofa moo isinillee wanti sun isin mudatee jira jaran? Ana baay'ee dhugaa dubbachuudhaaf like wanni na godhe, like injiraami, waan ishee ilaalu, ishee ilaalu imimmaantu na qabaa. Namni yeroo takka hojiillee gaafa oliitu jira baay'ee kanarratti aansee of to'achuu dadhabee hojiillee oolee jira jechuudha. Dheengaddaa maaliif akka akkana ta'e naa galuu dhabe. Aniin dubartiin, aniin obboleettiin isiin quxisuu tiyyaa yoo akkana ta'e, warroon ishee jaalatan, warri dhiiraas haa ta'u, ka ishii jaalatu maal ta'a ka jedhu nutu natti dhaga'ame. Andu'aalamni jaalataanii jaalatee jennaan wajjin jiraate, inni maal ta'a ka jedhutu as taa'ee aniin dubartiin immaan kiyya qabachuu dadhabe. Namni yoo jaalate tarii dubartiidha jaalallee ta'uu dandeessi, ana hoo maaltu na mudate ka jedhu jechuudha. So hagana yoo yaade jedhee, mucaa saniif yaade, Andu'aalamiif yaade, maal yaade, maal ta'a mucaan kun? Hi, okay, hoo tana waa ta'eera jedheetiin jechuudha. Ajjeesuu miti, kabaluuf garaa nama nyaatti Qananiin. Waan of dhoofsistullee natti hin fakkaatu. Akkaataan attract itti nama gootu yoo laaltanii jiraattan, I don't know, oh my God, I don't know, ani I don't know whoever. By the way, diina jennaami, diinni Qananiin ajjeesu diinnuu osoo Amaara kililiyyuu nama qaltii osoo qananii fuutee achitti darbitee waan qalaniin hin se'u. Fuudhanii yoo ol kaawwatan malee yookaan yoo haadha manaa godhatan malee harki ishee dhahuu danda'u tasuma hin jiraatu. Tasuma ishee ajjeesuun hin ulfaatu. Kana irratti hojjetaniiti daa'imattii sana garaa gubanii yoo tana dawaadhaan waan garagaraatiin isa sukkaamsanii, who knows, eenyutu beeka. Warri kun bar tarii warroonni amma akka Lalisaa maali jedhaman, by the way, that person, he was so disappointing nama ta'uu danda'u namni sun. Garuu by the way, yoo Oromoon jiraattee, ani intala Arsiitii, by the way, dubbii hin xiinxalaa. Arsiin faana dhoofti. Arsiin faana dhoofti. Horii yoo lafa baadiyyaati bade lafa itti gurguranitti qabdi. Arsiin faana dhoofti. Dubbiin Arsii seeraa oli. Seera ittiin bulan, amma seerri Itoophiyaan ittiin bultu taate addunyaa oli jedhee yaada. Ani akka kiyyatti of dhaaduuf osoo hin taane jechuudha. 'Cause akkuma silaa seerri argitee addunyaarra jiru, namni tokko yoo waan tokko galaafate yookaan yoo bade, dacheen sun marti, ollaan sun marti, gandi sun marti shakkamaadha. Miti ollaa mana keessa ture buna dhugee yookaan waliin nyaatee bahee dhiisite jechuudha. Mucattii tana sarkilima isaan keessa jiran keessatti galaafataman. Guyyaa san oolmaa isaatis haa ta'u, kan isheetinis haa ta'u.